Waan baay'ee nama gaddisiisu. Rabbiin balaa akka kanaa isinirraa haa qabu. Ijoolleen tun lamaan dhalattoota godina Arsii Lixaa magaalaa Adaabbaa ganda duwwaa tokkooti. Maqaan jaraa Tamiimaa Kamaalii fi Arabee Kamaal jedhaman. Waldhabdee obboleessa ufii garaa tokko walii dhalataniin qabaniif irraa kan ka'e eega obboleessaan wal dhaban obboleessa isaanii uleedhaan mataa keessa dha'uudhaan ajjeesan. San qofaa miti. Obboleessa isaanii kanaan eega wal dhabanii booda isaa galee kilaasii isaa yookaan manyitaa kifilii isaa galee ciisu uleedhaan wal mariidhaan dullaadhaan mataa keessa dhanii shamarran tun lamaan wal mari'achuudhaan dullaadhaan mataa keessa dhanii ajjeesan. Waan hedduu nama gaddisiisu. Yaa jara keenya maaltu garaa jabummaa akkanaa fide? Yoo wal dhabdeen hanga fedhe jiraatte abbaaf haadhatti, gosatti, ardatti, seeratti himachuun hin danda'amuu? Balaa akka kanaa Rabbiin isinirraa haa qabu. Ijoolleen tun san qofaa miti. Eega ajjeesanii booda poolisiin qorannoo geggeessee poolisiin qabee seeratti dhiyeessee jara kana hoggaa 18 8 manni murtii ol'aanaa godina Arsii Lixaa hoggaa 18 8 itti murteesse. Ijoolleen tun obboleessa isaaniis ajjeesan ufiifis akka nama du'aniiti. Kana booda hoggaa 18 mana hidhaatti dabarsanii mana hidhaatii baanii boru nama ta'an jechuun baay'ee ulfaata. San qofaa miti. Yoo ka akka namaatti ka yaadan ta'e, gaafa yaanni isaanii ka isaaniif galu ta'e obboleessa ifii ajjeesuun hedduun ulfaatu? Obboleessa ofii garaa tokko Oromoo ajjeesuunuu yakka. Bakka yakka ta'etti ilma namaa kamuu ajjeesuunuu yakka. Obboleessa ofii ajjeesuun hedduu nama hin gubuu? Hedduu garaa nama hin nyaatuu? Xiinsammuun isaanii nagaan jiraatanii? Fayyaa sammuu isaanii ni eeggama jettanii yaaddanii kana booda? Hedduu garaa nama nyaata. Rabbiin balaa akkanaa kana isinirraa haa qabu. Yoon rakkoonillee jiraate jaarsatti, biyyatti, seeratti himatanii rakkoo furuudha malee ilma namaa tokko obboleessa ofii ajjeesuun maaliif barbaachise? Kanuman isinii jedhaa viidiyoo kana like share godhaa namaaf. ነው garuu si galee ሴት ልጅ ሰውነቷን መጠበቅ ያለ ነው። Nama furdoodha. Hin amantaa? No, I mean, ኧረ ገደል ይግባ wallahi dabbaadhaaf jecha yoo na fuudhu ta'e gadalii haa galu. Dabbaa maal hojjeta? Dabbaa qofa nyaata? Taa'ee dabbaa qofa qaqqaba? Zamana kana sanuu kaartoonii qofa guute. Hai. No, yaadni kiyya yani namni akkas ta'eef ta'uu baate laalcha bira waan tare akkanuma yookaan kolfaa fi qoosa bira waan tare ilmi dhiiraa dhuga gaafa bultii ijaaruu barbaadu. Nama wayii intala nagaa wayii jedha malee akkas waan akkasii san yani yaadni kiyya akkasii garuu. Wanni kun wannaa qofa irratti hafa arraba dhiiraa qofa irratti waan hafu. ዝም በይ እባክሽን። እነሱ ዝም ብለው ነው ወንዶች። Waannaat jaartiin isaa sammuu bilchaattu kan isa yaani jiraami mana keessatti jechuudha bultii gaarii wajjin jiraatan kan hin hiraarre kan maal hin goone haa taatu malee maaltu isa cinqeme maaltu isa cinqee hudduutti isa geesse? Ho, uffata babal'aa uffatu Cinqamaa jiru fattuushe inni bar cinqamaa hin jiru ilma dhiiraati dubartii cinqaa jira nu dararaa jira kunoo gariin Yaa wallaahi dullattii ta'eefin akkana babbareedee taa'aa jiramti alhamdulillahi rabbil aalamiin dullattummaa kootti nin Oh. Allah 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 nu mo'atte ka gab jedha. Guyyaan kee haa bareedu wallaahi guyyaa kiyya bareechee jiraadha. Ya salaam ya salaam ashitti xiqqaxxaalee viidiyoo ta'a. Taraa bar nama waliin taphatee bar kana qaba. Astaghfirullah. Siiduunaan teessa namoota jaha namootee na biraa tarte qurxummiidhaan sanu. Qurxummii jahaan. Wallaahi. Xaaqa. Oh, thank you. Qoy ati erga yoom ishee ka taate? Rakkoon keessan bar kanaa yoo namni uffata illee uffatu ishee kataate namaan jedhan. Indee sumatu hadiisa himaa ture mana kiyya galee. Ana Oromoo. Nu ashitti adabbii tokkoffaa. Kaleen jummaadha baran guyyaa jumma jummaa namni na dura hin dhaabatu adii. Adabbii tokkoffaa Oromoo tiyya tap tap godhaa akka inni my love. Ani isiniin jaalladha warri beektanii mi? Tap tapiin keessan. Link godhaa uummata namni haa seenu please. Ashitti adabbii. All right. Go ahead. Adabbii tokkoffaa giiftarri kee akka guyyaa si bareeche guyyaan isaa haa bareedu. Akiraa duniyaatti haa bareedu. Waan harkateen dhabii jettee eebbista. Gixxam gootee eebbiste. Ni adabbii maalirra giftarri kee namni si gammachiise adawaa kiyyayyuu yoo ta'e, yoo Minilikiinuu ta'e, namnummaan wayita takkatti si seeqachiise dunyaaf akiraan isaa haa bareedu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Yaa. Ayyee, adabbii lammaffaan na faarsita. Jedhe. Na faarsi. Maal haasaa itti tun intal? Giftarri. Ana na faarsita. Duraan giftara kiyya faarsitaan jedhe, inni didde, inni Wallaahi akkam faarsaa jira kunoo, intalli maal taate? Giftara kee caqas, giftara kee ka amma guyyaa kee bareeche kana guyyaa isaa Rabbi haa bareechuu. Jiruu isaa guutuu Rabbi haa bareechuu. Amiin. Seeqachiise kanatti seeqataa haa jiraatu. Amiin. Yaa. Uy. Nama Dhiira moo dubartiiree akkaataadhaan? Dhiira, dhiira. Bomboodinoo naa kennaa. Ta inni bira ga'e hundi tole haa jettu. Eh? Ta inni bira ga'e hundi tole haa jettu. Amiin, amiin, amiin. Amiin. Bombodinoo naa kennaa kaa. Ishi tap tap copy link naa godha. Obboleeno kunniin hin guutu manni kun. Akkana ilaala, namni na jaallatu yeroo dhufe naa kenna malee giftara hin qabu aslan si jammar wallaahi. Maal? Yalla, tap tap godha. Har'a ganama leenca, wallaahi aziim, ashitti warabbal kaaba leenca sana zim jedheen kaleessa keewwadhe, si eeda keewwadhe. Achi nama wayiin an jaalladhu jira, yeroo hunda gizee dhufu life goalii koo guuta. Qaanfadhee gizeen arkuu nin kaasa gizeen jedhu, ijoolleen hin kaasinii, namni sunis hin teenye, hin deeme, si galeen na dubbistee minaamin. Inni birrii leencaa guuttachuu deeme. Qoyka no. Achi na dubbistee maal jettee deemte? Yaa Rabbi, ija sii qabi, life goalii koo baay'ee deemte. Gizee deemtee jettu xiqqoo ture, atuman du'aa hin godhuuf tokko dhufee jechuudha, leenca kana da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  narran godhu. Wallaahi laazim akka rifadhe guyyaa addaa ni rifadhe wanni wallaahi. Babatiya. Naara leenca kan argatte maal goota hayyuuree liveii irra? Maal jechuudha? Koborduutu hin beektu, birrii sana osoo hin fixin liveii deebita. Walitti daddabaleetiin baafadhee nufi amma Oromoo ta'an. Ay. Poolisiin koo ashitti giiftara nama biraa ta'e, an giiftara nama biraa leenca taa'ee narra oofuun argadhe, alhamdulillah. Wallaahi garuu namni si gati, yoo si gate namni si kaasuun dhabamu si gale. Wallaahi ani እንጃ ብቻ አላውቅም። ዛሬ የሆንኩትን በጣም ነው የተደሰትኩት ዛሬ። Poolisii koo deemee deemee jechuudha, leenca push xaba shan xaba ja'a taa'ee push godhe dhalaalee kana miira keessa galeeti bar hidhii jara gisee jedhan mi'aan isaa baradhu ashitti na barsiisi giftara gisee arginu baga nagaan nutti. Ashitti. Naam, naam. Hello. Hin jirtu ashittiin. Nama wayiitu na bilbilee qoyme. Salam alaikum. Hello. Wayyee poolisii MJati mangistii bara abbaa fedhe caalta. Wallaahi poolisii kiyya bira taa'aarta ala fikra. Wallaahi gastiirra deemu na eegdaa, wallaahi silumaa, wallaahi poolisiin koo sun, poolisiin koo inni duraanii suni kan hin jaalladhuuni giiftiif jechaa miti, giiftii duraan naan kennu. Wallaahi dhiyeenya eegale naa kennu, garuu isumanni na eegu, gastii namaa deemu na eega, mana banadhu na eega. Ati amma mana namaa deemu na duuka deemtee na eegda. Ammas yoo mana kiyya ta'e dhuftee gastii seenta na eegda. Yoo nadha liveiin seenne keessaan barreessitee fatu har'a maal taate jetta. Wallaahi laazim ati abbaa fedhe, wallaahi ala fikra poolisiin na jijjiire. Ati nan jijjiirtu nan beeka, galatoomi. Thank you. Okay. Kabajaa guddaan sii qaba. Ashitti. Wayya habibti. Maal taate? Winiko, winiko, yes. Wini afur irratti. Hin baataa? Mee haasayi, gadi bahee dhufa, nama wayiitu delivery wayii fidee dhufe. Intini jedhi kaa qeebali ka tap tap godhanii. Ayyee. Wayyi. Haasa'e mobaayila illee fuudheen deemu yookaan bilbila kanarra bilbila, I don't know. እና jechuudha akkas jechuudha. Ishii poolisii galatoomii wallaahi waan deemtee na duuka deemtee na eegduuf. Tap tap godha fatuu fatuu አቤት አቤት ምንድን ነው ፈቱ ፈቱ maal? Tap tap naa godha, your is tap tap go ilaala anchi wallaahi deemartanii deemartan tap tap winii koo muran kana jalaan fudhatamne, winiin koo afur akkana jalaan fudhatamne. Okay, winii koo afur naa eegaa. ወይኔ gifter መጣ። Thank you አውዬ ኮ dachiin marti guys, sorry እሺ። Ayyee hin dhufa, jabaadhu, gadi bu'ee dhufa. Ayyee. Waa fuudhe. Guys, tap tap godhaa kaa ምንድን ነው? Eessa deemaa jirtan? Eessa yaa'aa jirtan? Tap tap godhaa yoon callisee በቃ ካልጮኩ አይሆንም እንዴ? ካልጮኩ አይሆንም እንዴ? ማኒ أعوذ بالله gurraacha taatanii natti mul'ataatanii. Namni furdaan dhiigni ni dhumataa Oromotiyya. Tap tap godhaa baallaa. የኔ ፍቅር thank you tap tap kee. ቆይ namni furdaan dhiigni ni dhumataa jennaan maaliif hin dhumanne naan jedhe dabtarri. Yalla guys, maanni ምንድን ነው እሱ ምንድን ነው maalinni rakkoon keessan maali dhibeen keessan sin wallaanna. Yalla, tap tap naa godhaa. What is wrong? What is happen? Oromoo tap tap godhaa wallahi tap tap godhaa. Tap tap godhaa. Tap tapii keessan. Yalla guys. እንደዚህ ነው። Okay. Hayyee. Tap tap godhaa, tap tap godhaa, copy link godhaa. Wii, thank you Raamuyyee bareedduu tiyyaa giiftii koo. Habibat Albi, thank you, copy link naa godhaa jirtaa. Maali maqaan isaa? Copy link Stop this dog. I want to stretch, please. Hello. Laccuu jechuun bar warra duriiti bar. Ashitti! Oye, bishaan dhugaanis. Oye, oye, oye. Awwaa. Maradhu biyyaa ba'e, Rabbi si haa maraachuu akiraa duniyaatti.